yaa gooftaa jedheen ani mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaan nan barbaada. Umrii isaa irratti dabalachuudhaan kan danda'u ni jira. Kanaafuu nuti immoo iyyuu isaan ni caalla. Isin isaan hin caaltanii yoo waaqayyo abbaa kee malee waaqayyoon malee waaqa biraan waaqessi. Kanaaf waaqayyo gooftaan keenya maal jedhee qabeenya qabnuun warroota beela'an yoo nyaachisuudhaa baanne wanni isin barbaachisu waaqayyo abbaan keessan ni beeka. Wanni isa barbaachisu qopheessee ilma namaa uumee jira. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Hunda dura irra daddarbaa keenyaa fi yakka keenya kaleessaa osoo hin lakkaa'in araara isaatiin, dhiifama isaatiin, jaalala isaatiin sagalee isaa isa jireenya ilmaan namaatiif laatu, sagalee isaa isa boqonnaa ilmaan namaatiif laatu, sagalee isaa isa jajjabina ilmaan namaatiif laatu kana mana keenya keessatti teenyeetu akka dhaggeeffannu umrii keenya irratti guyyaarraa dabalee kan nuuf laate Waaqni abbootii keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan kabajamee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Mana keessan keessa teessaniitu sagalee Waaqayyoo kan dhaga'aa jirtan hundi keessan nageenyi, jaalalli, araarri Waaqayyoo hunda keessan wajjin yaa ta'u. Yaada keessan mootummaa Waaqayyoo barbaaduttidha. Wangeela Luqaas boqonnaa 12 lakkoofsa 31. Kaayyoon barumsa kanaa sagalee kana eenyu akka dubbate, maaliif akka dubbatame, eenyuuf akka dubbatame, akkasumas immoo yaada keessan mootummaa Waaqayyoo barbaaduttidha jedhee eenyu akka dubbate, yaada keenya immoo mootummaa Waaqayyoo barbaadutti akkamitti akka hiinu akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootti wajjin ni baranna. Kan nama barsiisu Waaqayyo, kan nama gorsu Waaqayyo. Waaqni abboota keenya qulqullootaaf icciitii isa fagoo sana dhiyeessee isa dhokate sana ibseetu gidduu isaanitti argamee akkuma isaan barsiise gidduu keenyatti argameetu akka nu barsiisu fedhaa fi jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Egaatii sina qulqulleessaa gidduutti guyyaarraa Wangeela Luqaas boqonnaa 12 lakkoofsa 13 hamma 32tti dubbifameera. Egaatii jecha barumsa keenyaa kan godhanne boqonnaa 12 lakkoofsa 31 irratti kan jirudha. Yaada keessan hundumaa mootummaa Waaqayyoo barbaaduttidha jecha jedhudha. Jecha kana kan dubbate dhaamu maqaa isaatiif galanni haa ga'uuti gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Egaatii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bara sana jecha dubbii kana kan dubbate warroota isa duukaa bu'aa turanii fi dhumarratti garuu kiristaanota kakuu haaraa maqaa isaatiin kiristaanota mucummaa Sillaasee argatan gadaamessa Yordaanos keessaa kan dhalatan hundumaaf jecha dubbatamedha. Egaatii jecha dubbii kana immoo kitaaba qulqulluu irratti katabee kan argannu qulqulluu Luqaasidha. Egaatii qulqulluu Luqaas waamamuu isaatiin dura hojiin isaa abbaa ogeessaa yookaan immoo abbaa qorichaa jedhameetu waamama. Sana booddeedhaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yaa Luqaas na duukaa bu'i jedhee erga isa waame boode Waaqayyoon duukaa Kiristoos duukaa erga bu'ee booddee qulqulluu Luqaas waan hundumaa dhiisetu wangeela Waaqayyoo barsiisuudha. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos tajaajiluudha ni eegale jechuudha. Egaatii kaayyoon wangeela kana barreesse ni qaba qulqulluun Luqaas. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 1 amma 3tti yommuu dubbisnu kana ni hubannaa jechuudha. Jecha dubbii kana qulqulluun Luqaas kan katabe nama Teofiloos jedhamuufi. Maaliif Teofiloos waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, amanummaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, waaqummaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, raajii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos raawwate hundumaa dhaga'aa ture. Kanaafuu Luqaas maal jedhe? Yaa Teofiloos jedhe. Jarree warroonni nu dura akkuma dubbachaa turan akkasumas immoo ani duukaa bu'ee jecha dubbii kan jalqaba isaatirraa kaasee hanga ammaatitti wannan beekuuf ati immoo raajiin raawwatame jechi dubbatame barumsi waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos katabame sun akka dhugaa ta'ee akka amantuuf jecha dubbii kana siif katabeera jechuudhaan Teofiloosiif akka barreessee Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 1 amma 3tti nu hubannaa jechuudha. Egaatii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos boqonnaa 12 lakkoofsa 13 irraa kaaseetu fakkeenyaan barsiisee jira jechuudha. Egaatii namtichi tokko dhufeetu
gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiitiin akkas jedheeni boqonnaa 12 lakkoofsa 13 irratti akkas jedha. Tuuta jaraa keessaa namni tokko yaa barsiisaa dhaala abbaan keenya nuuf dhiisee du'e anaaf akka hiruuf obboleessa kootti himii jedheeni. Sana booddeedha gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos maal jedhe? Ani isin jidduu eenyutu akkan dhaala abbaa keessanii isiniif hiru ana abboome yookaan immoo ana muudee jedheetu isa gaafate. Sana booddee Iyyasuus akkas jedheen kanatti fufee hunduma isaatiin ilaalladhaa sassata hundumaattis of eeggadhaa jireenyi eenyullee baay'ina qabeenya isaa irraa hin dhaabbatu. Jireenyi nama hundumaatu baay'ina qabeenya isaa irraa hin dhaabbatu jedhee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos barsiise. Sana booddeedha akkas jedhee namticha tokkotu ture. Sana booddeedha maasiin isaa firii baay'ee ni buuseefi midhaan isaa ni bareedeefi oomisha gaarii ni argate. Sana booddeedha namichi kun akkas jedhe qamadii koo makara koo midhaan koo gootaraan itti naquun qabu. Gootaraan kiyya dhiphaadha. Kanaafuu maalan godha? Gootaraa kiyya isa dhiphaa sana diigeetu isa bal'aa sana hojjedhee sana booddeedha nafsee kootiin akkasan jedhaani nyaata hamma bara baraatitti si ga'u argatteeraoo kanaafuu taa'i rafi kana nyaadhu jedheetu nafsee koo foon koos immooyyuu nan gammachiisa jedhe. Sana booddeedha Waaqayyo halkan dhufe akkas jedheeni yaa namtichan nana edana nafseen kee Waaqayyoon ni fudhatamti. Sana booddeedha maal taataa ittiin jedheeni. Sana booddee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos akkas jedhe namni badhaadhummaa ofii isaatiin tuullate Waaqayyo biratti immooyyuu badhaadhina hin qabne kun akkas ni ta'a jedhe. Kanaafuu badhaadhina addunyaa kanarratti lafa kanarratti osoo hin ta'in badhaadhina argachuudhaa kan qabdan Waaqayyo biraati jedheetu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos barsiiseeraa jechuudha. Waa'ee kana waa'ee badhaadhinaa namni addunyaa kanarratti qabeenya argate qabeenya horate akkamiin bulchuu akka qabu akkamiin itti fayyadamuudha akka qabu qulqulluun Phaawulos akkas jechuudhaan ni barsiisa. Ergaa qulqulluu Phaawulos gara ilma isaa hafuuraa Xiimotewos boqonnaa 6 lakkoofsa 17 irratti qulqulluun Phaawulos akkas ittiin jedheetu ilma isaa Xiimotewos gorsaa ture. Akkas jedhe warri amma biyya lafaa kanatti sooressoota ta'an waan guddaa akka of hin seene abdii isaaniis soorummaa isaanii amansiifatan irratti immooyyuu akka hin kaa'anne hubachiisi. Abdii isaanii Waaqayyo isa waan hundumaa akka ittiin dhimma baanuuf baay'isee nuuf kennu irratti immooyyuu haa godhatanii jedhe. Kanaafuu Waaqayyo qabeenya ilmaan namaatiif kan kennu akka nuti waan hundumaa ittiin raawwannuuf akka nu arjoomnuuf akka nuti hojii gaarii ittiin hojjennuuf malee nu qabeenya qabnu saniin immooyyuu abdii keenya Waaqayyo irraa kaasnee qabeenya keenya san irratti akka goonuuf miti. Kanaafuu qulqulluun Phaawulos maal ittiin jedhe ilma isaatiin jarreen kana gorsii abdii godhachuudhaa kan qaban qabeenya isaanii sooressummaa isaanii yookaan immooyyuu wanta qaban san irratti doon ta'ini Waaqayyo isa waan hundumaa isaaniif laate san irratti akka godhan isaan gorsii. Wanta gaarii ta'e haa hojjetan. Soorummaan isaanis immooyyuu hojii gaarii isaan isa hojjetan haa ta'u. Yaa arjooman isa qaban warra kaaniif immooyyuu yaa hiranii jedhe. Kanaafuu sooressummaan isaanii abbaan qabeenyaa ta'uun isaanii hojii gaarii isaan hojjetan irratti haa ta'u jedhee qulqulluun Phaawulos gorseera. Egaa namtichi kun sooressa ture. Midhaan isaanii ta'eef qamadiin isaanii ta'eef maasiin isaa firii ni buuseef garuu immooyyuu kana godhateetu namichi kun maal godhe? Nafsee isaa gammachiise, foon isaa gammachiise, gootaraa isa bal'aa ni hojjete. Kana booddeedhaa hojjechuun xaaruun nan barbaachisu qabeenyi kiyya nagaa jedheetu of boone jechuudha. Ni boone. Kanaaf Waaqayyo maal jedhe? Sooressummaan isaanii qabeenya qaban irratti akka hin taane sooressummaan isaanii Waaqayyo irratti haa ta'u. Sana booddeedhaa akkas jedheen duuka bu'ootaan isin wanta nyaattaniif wanta dhugdaniif hin dhiphatinaa hin cinqaminaayi. Nafseen nyaatarra sooratarra ni caalti. Qaamni immooyyuu uffatarra ni caala. Isa uffattaniif hin dhiphatinaa.
allaattiiwwan samii ilaalaa. Isaan hin qotan, hin araman, gootaraa hin qaban, midhaan gootaraatti hin sassaabbatan. Garummooyyuu Waaqni isaan uume maal godha? Isaan ni soora. Isin allaattiiwwan samii hin caaltanii? Dhuguma nuti allaattiiwwan samii ni caalla. Waaqayyo fakkeenya isaatiin, bifa isaatiin ilmaan namaa uumee jira of fakkeessee. Kanaafuu nuti immoo isaan ni caalla. Isin isaan hin caaltanii yoo wanna isin barbaachisu Waaqayyo abbaan keessan ni beeka. Allaattiiwwan samii osoo hin xaarin, osoo hin cinqamin, osoo hin qotin, osoo hin aramin, gootaraatti osoo hin sassaabbatin soorata isaanii ni argatu. Isin immoo isaan ni caaltu. Mee isin keessaa dhiphateetu umrii isaa irratti dabalachuudhaa kan danda'u ni jira? Isin keessaa dhiphateetu, cinqameetu rifeensa dabbasaasaa guddifachuu kan danda'u ni jira? Erga wanna xiqqoo kana godhuudhaan dandeenye kanaafuu maaliif dhiphattu? Abaaboo biyya lafaa ilaalaa. Salamoon abbaan ogeessaa bara aangoosaa, bara mootummaasaa akka jarreen kanaatitti hin uffanne, akka abaaboo kanaatitti hin uffanne. Dhuguma yeroon ammaa, waqtiin amma irra jirru kun waqtii abaabooti. Yeroo kana badheetti yommuu baane ilaallu, gaarreen yommuu ilaallu, laggeen qarqara yommuu ilaallu, abaaboon miidhagee lafti bareedee ni ilaalla. Ija keenyaaf ni bareeda. Salamoon jedhe Waaqayyo. Salamoon ogummaa baay'ee ni qaba, qabeenya baay'ee ni qaba. Bara mootummaa isaatitti, bara aangoo isaatitti Salamoon akka isaaniitti uffatee bareedee miidhagee hin jiraanne. Kanaafuu abaaboo biyya lafaa ilaalaa. Wanta uffattaniif immoo hin dhiphatinaa. Waaqayyo abbaan keessan durseetu wanna isin barbaachisu isiniif ni kenna jedhee isaan barsiise. Sana booddeedha akkas jedhe, wanti hundumtuu isiniif ni dabalama. Garummooyyuu duraan dursaatii yaada keessan hundumaa mootummaa Waaqayyoo barbaadutti hidhaayi. Inni kaan isiniif ni dabalama. Isa kaaniif hin dhiphatinaa. Waaqayyo abbaan keessan isa biyya lafaa kanarratti badu dhiisaatii mootummaasaa isiniif laachuudhaaf, mootummaasaa isiniif kennuudhaaf abdii isiniif kenneera. Inni abdatamaadha. Kanaaf immoo yaada keessan hundumaayyuu mootummaa Waaqayyoo barbaadutti kaa jedhe. Gaa kiristaanota, gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma nu barsiise, kiristaanonni addunyaa kanarratti yommuu jiraannu yaada keenya hunduma mootummaa Waaqayyoo, qajeelummaa Waaqayyoo, qulqullummaa, jireenya qulqullummaa barbaadutti hidhachuudhaan ni qabna. Dhama addunyaa kanaa barbaaduudhaan, fedha addunyaa kanaa barbaaduudhaan, qabeenya addunyaa kanaa barbaaduudhaan, sooressummaa addunyaa kanaa barbaaduudhaan dhiphachuudhaan qabnu. Isa nyaannuuf, isa dhugnuuf, isa uffannuuf dhiphachuudhaa hin barbaannu. Maaliif hoo jenne nafseen nyaatarra ni caalti. Amanummaa ishiitiin Waaqayyoo ni fakkaatti. Foon immoo iyyuu uffatarra ni caala. Harka Waaqayyootiin bareedee uumameera. Waaqayyo ilmaan namaatiif gatii kaffaleera. Kanaafuu immoo iyyuu wantoonni nu itti dharraanu, wantoonni nu addunyaa kanarratti barbaannu hundumti isaaniitu gatii Waaqayyo nu kaffale, jaalala Waaqayyo nuuf kennerra ni caala. Kanaaf duraan dursinee qajeelummaa Waaqayyoo barbaaduudhaan ni qabna. Duraan dursinee mootummaa Waaqayyoodhaa barbaadu nurraa eeggamaa jechuudha. Yaada keenya hunduma mootummaa Waaqayyoo barbaaduudhaan, jireenya qajeelummaadhaan jiraachuudhaan nurraa eeggama. Namoonni baay'een jireenya amma jirru irratti jireenya kanarraa maqneerra. Meeqaatama keenyatu mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf dhiphanna laata? Meeqaatama keenyatu qabeenya qabnuun hojii gaarii hojjannee isa rakkate gargaarree jireenya hafuurummaa keessa deddeebi'aa jirra laata?
Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kanarratti deddeebi'aa yommuu bara nu barsiise sana keessatti barumsi isaa hundumtu jireenya kana keessatti akka deddeebinuufi isinii jedhe soogidda addunyaa kanaati jedhe. Har'a addunyaan kun dhama dhabdeerti. Gaafa kiristaanonni garuu soogidda addunyaa kanaa ta'anii addunyaa dhama dhabde kana ni mi'eessu. Isiin jedhe ifa addunyaa kanaati jedhe. Addunyaan cubbuudhaan fedhii fooniitiin gaafa dukkanoomtee dukkana keessa deddeebitu kiristaanonni immoo iyyuu ifa ta'aniitu addunyaa kana ibsuudhaan qabu. Egaa ifa addunyaa taanee maaliif immoo iyyuu addunyaa dukkanaan badde kana keessatti baduudhaan amaana laata? Isinoo kan waammamtan isa kanaafi jedhe qulqulluun Phexros. Isinoo kan waammamtan isa kanaafi maalidhaaf? Hojii gaarii hojjechuudhaaf. Maalidhaaf? Mootummaa Waaqayyoo barbaaduudhaaf yaada keenya hundumaa isarratti hidhuudhaaf. Maalidhaaf? Soogidda addunyaa kanaa ta'uudhaaf. Maalidhaaf? Fedhii foonii fannisnee gatuudhaaf. Mootummaa Waaqayyootiif qophaa'uudhaaf isa kanaaf nuti immoo kiristaanonni waammamneerra. Kanaaf yaada keenya hundumaa maal gochuudhaa qabna? Mootummaa Waaqayyoo barbaadutti hidhachuudhaan qabna jechuudha. Duuka bu'oonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jireenya isaanii keessatti kana nu barsiisaniiru. Namtichi tokko dhufeetu wangeela Maatiyos irratti maal jedhe gooftaa keenya Yesuus Kiristoositiin? Yaa gooftaa jedheen ani mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaan barbaadaa jedhe. Kanaafuu abboommiiwwan eegii jedheen gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Abboommiiwwan isa kamii jedheen? Abboommiiwwan hin ijjini, hin sagaagalini. Waaqayyo abbaa kee malee, Waaqayyoon malee waaqa biraan waaqessini. Haadhaaf abbaa kee kabaji. Abboommiiwwan jedhan kanniin kabajii jedheen. Isaan immaa jedhe namichi kun. Isaan immaa umrii koo guuturraa ijoollummaa kootirraa kaasee barachaa eegaa barsiisan ture. Eegaan ture. Ijoollee kootiif illee barsiisan ture jedhe. Sana booddeedhaa gonka ta'uudhaa hoo barbaadde isa qabdu hundumaatu dhiisii fi na duukaa bu'ii jedheen. Sana booddeedhaa namichi kuni gaddaa gara duubatti ni deebi'e. Duuka bu'oonni gooftaa akkas jedhani kuni nama cinqaa. Egaatii eenyutu fayyuu danda'a jedhan. Phexros gaafii ni gaafate. Yaa gooftaa nutoo wanna hundumaa dhiisnee si duukaa buuneerra. Kanaafuu gatiin keenya maalidhaa jedhaniini. Isinoo jedhe gaafa ilmi namaa mootummaa isaatiin dhalatu teessoo Israa'el 12 irra teessaniitu ni faradduu jedhe. Aangoon kiristaanummaa kana. Aangoon wanna hundumaa dhiisaniitu Waaqayyo duukaa bu'uun gatiin isaa inni kaffalamu isa kanaadha. Kanaaf qulqulluun Phaawulos maal jedhe? Abboota keessan isaan darban yaadadhaa jedhe. Abboonni keenya isaan darban dhama addunyaa kanaatiif fedhii addunyaa kanaatiif of dabarsaniitu of hin laanne. Garuu hoo mootummaa Waaqayyo barbaadutti ni dhiphatani, ni cinqamani, addunyaa kanarratti ni deddeebi'an, ni dhibbamani, ni garafamani, ni du'ani, gatii ni kaffalani. Jireenyi kiristaanummaa mootummaa Waaqayyo barbaaduun gammachuu keessa qofa deddeebi'uu miti. Gidiraa, gadadoo, gadda, qorumsa garagaraa keessatti deddeebi'uudha. Inni nyaannu addunyaa kanarratti ni dhuma. Inni uffannu gannee ni deemna. Inni har'a ilmaan namaa irratti wal lolan. Aangoon illee haa ta'u, lafti illee haa ta'u, nyaannis wanni hundumtu addunyaa kanarratti ni hafa. Inni nafne garuu mootummaa Waaqayyoo barbaaduudha yaa saba Waaqayyoo. Kun immoo iyyuu eenyummaa keenya yaannetu gatii nuuf kaffalame yaannetu fedhii keenya kanaan ala gochuudhaa nurraa eeggama jechuudha. Maaliif hoo jenne isa nyaannuuf, isa dhunnuuf, isa uffannuuf dhiphachuudhaan qabnu. Kana Waaqayyo abbaan keessan durumaayyuu ni beekaa jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Waaqayyo gooftaan keenya waan beekuuf duraan dursee Addaam yommuu uumamu wanna isa barbaachisu hunduma jalqaba uumameefii jira. Waaqayyo hamma guyyaa 5tti uumamtoota biraa uumaa ture. Guyyaa 6ffaa
aduu jimaata Addaam yommuu uumu wanti hundumtuu qophaa'eefiira. Wanni nyaatu, wanni dhugu, iddoon inni itti jiraatu gannatni Addaamiif qophaa'ee ture. Sana booddeedhaa guyyaa ja'affaa irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhe? Ilma namaa akka bifa keenyaa fi akka fakkeenya keenyaatti maal haa goonu jedhe? Yaa uumnu jedheetu Waaqayyo ni dubbate. Sana booddeedhaa ilma namaa biyyoo irraatii Waaqayyo maal godhe? Harka isaatiin babbareecheetu ni uume. Sana booddeedhaa jireenya hafuuraa maal godhe? Isaaf ni kenne jechuudha. Kanaaf Waaqayyo gooftaan keenya maal jedhe? Wanta isin barbaachisu Waaqayyo durumaatu ni beekee eeyyan. Wanta nu barbaachisu durumaatu Waaqayyo waan beekuuf ilmaan namaa yommuu uumu, ilma namaa gara addunyaa kanaatitti yommuu fidu, wanta hundumaa babbareechee uumee, wanta isa barbaachisu qopheessee ilma namaa uumee jira. Har'allee Waaqayyo wanta nu barbaachisu hundumaatu ni beeka. Kanaafuu dhama foonii fedha isaa wajjin fannifnee ganneetu jireenya kiristaanummaatiin, jireenya qajeelummaatiin deddeebi'uudhaan irraa eeggamaa jechuudha. Gaafa kana goone, gaafa wanna nyaannuuf, wanna dhunnuuf, wanna uffannuuf dhiphachuudhaa dhiisne, gaafa qabeenya qabnuun boonuudhaa dhiisne maal goona? Mootummaa Waaqayyoo yaadutti ni kaanaa jechuudha. Wanni kun hin dabalama jedhe eeyyani. Kiristaanonni addunyaa kana kan mo'an mootummaa Waaqayyoo barbaaduudhaan, Waaqayyo wajjin tokko taanee jiraachuudhaan maal gochuudhaa qabna? Mootummaa Waaqayyoo barbaachuudhaa qabna. Gaafa kana goone addunyaa kana ni moona. Maal jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos? Dhiisaa jedhe, hin gaddinaa, hin sodaatinaa jedhe. Ani addunyaa kana maal godheen jira? Moo'een jira jedheetu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf dubbateeraa jechuudha. Kanaaf addunyaa moo'ame kanarratti mooyyuu yommuu jiraannu maal gochuudhaa qabna? Waaqayyo wajjin tokko taane abboommii Waaqayyo eegneetu jireenya foonii, fedha foonii, dhama foonii fannifneetu jiraachuudhaan nurraa eegama. Kana qulqulluun Phaawulos ergaa isaa Galaatiyaa boqonnaa 5:21 irraa kaaseetu nuuf katabeera jechuudha. Egaati hojiin foonii kan mul'ateedha. Ijjuudha, sagaagaluudha, arrabsoodha, tokko tokko irratti ka'uudha. Kuni hojii fooniiti. Hojiin hafuuraa immoo kan mul'ateedha. Jaalala, tokkummaadha, hojii hafuuraa hojjechuudha, qajeelummaadha, arjummaadha jechuudhaan qulqulluun Phaawulos dubbateera. Egaa kiristaanota gaafa taanu namoonni eenyummaa keenya, kiristaanummaa keenya arganiitu akka gara Waaqayyootti deebi'an gochuudhaan qabna. Sanoo hin taane faayidaan keenya maalidha? Nuti kiristaana taaneetu arrabsoodhaan, waljibbuudhaan, gargar ol qooduudhaan eenyummaan keenya hoo mul'ate kiristaanummaan keenya eessatti? Nuti cuuphamne, maqaa Kiristoositiin waammamne, qabeenya qabnuun warroota beela'an yoo nyaachisuudhaa baanne, warroota daara baanoo daara baasuudhaa baanne, kiristaanummaan keenya maalidha? Nuti kiristaanota taanee warroota nu jibban, warroota nu arrabsan, warroota nu dhiiban yoo dhiibne, yoo arrabsine, kiristaanummaan keenya arrabaan hoo mul'ate eessatti ree mootummaa Waaqayyoo barbaaduun keenya? Nuti cuuphamnee mucummaa Sillaasee arganneetu abboommii Waaqayyoo ni eegna jennee warroota isin arrabsanii, warroota isin reebanii, warroota isin jibbanii jaaladhaa, warroota mooyyuu isin abaaran eebbisaa jedhameetu abboommii Waaqayyoo ni eegna jennee, abboommii Kiristoos ni eegna jennee warroonni kiristaanota taane maaliif wal dhiibna? Maaliif gargar baana? Maaliif wal arrabsina? Nuti kiristaanonni amanummaan keenya mul'achuudhaa kan qabu warroota nu arrabsan, warroota nu abaaran eebbisuudhaan, warroota nu arrabsan immooyyuu arrabsoo san akka dhiisan godhuudhaan, jaalachuudhaan, jaalala qabnu, jaalala Kiristoositiin isaan jaalachuudhaan. Kana yoo hin taane mootummaa Waaqayyoo barbaaduun keenya maalirratti? Kiristaanummaan keenya maalirratti? Gatiin nuuf kaffalame maalirratti? Bareeddu sagalee Waaqayyoo ni dhageenya.
bareeddu jechuu Waaqayyoo laphee keenya irratti ni ergama. Garummoo iyyuu mootummaa Waaqayyoo barbaaduun keenya maal irratti yaa kiristaanota? Kanaaf addunyaa kana irratti yommuu deddeebinu wanna nyaannuuf, wanna dhugnuuf, wanna uffannuuf dhiphachuudha odoo hin ta'in arjummaadhaan, jaalalaan, tokkummaadhaan eenyummaa kiristaanni tokko qabu ibsuudhaan gaabbii galuudhaan jireenya keenya akka daandii Waaqayyootitti gochuudhaan deddeebi'uudhaan ni qabnaa jechuudha kiristaanota. Kanaaf akkuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jedhe isin waan hundumaa dhiisaa jalqaba mootummaa Waaqayyoo yaada keessan hundumaatiin mootummaa Waaqayyoo barbaada. Yaada keessan hundumaa mootummaa Waaqayyoo barbaadutti hidhaa jedhee akkuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiisee yaada keenya hundumaa mootummaa Waaqayyoo barbaaduudhaan akka goonu fedhaa fi jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Yaa kiristaanota nu haa ga'ume jireenya addunyaa kana keessatti wal dhiibuudhaan arrabsoodhaan jiraachaa turre yaa nu ga'u hanga yoomitti? Maatii keenya illee haa barsiifannu, abbootiin mana amantaallee haa nu ga'u. Yeroon kun yeroo ilmaan namaa hundumti isaaniitu fuula isaanii gara Waaqayyootti deebisuudhaa qabanidha. Kanaafuu hundi keenya waa'ee dhama addunyaa kana, waa'ee fedhii addunyaa kana, waa'ee qabeenya addunyaa kana wal arrabsuu, wal dhiibuu, wal jeequu odoo hin ta'in yaada keenya hunduma mootummaa Waaqayyoo barbaadutiin of dhiphisuudhaan ni qabna. Kanaafuu haa nu ga'u. Qulqulluun Phexros maal jedhe? Inni jireenya hangaarraa jiraachaa turtan isin haa ga'u jedhe. Jireenya hangaarraa jiraachaa turre wal dhiibuudha, jaalala dhabuudha, ijjuudha, sagaagaluudha, dhama addunyaa kana, jireenya addunyaa kana, aangoo addunyaa kana barbaaduudha. Kanaafuu kiristaanota aangoo addunyaa kana, dhama addunyaa kana, fedha addunyaa kana, nyaata addunyaa kana, soorata addunyaa kana, dhugaatii addunyaa kana, uffanneetu addunyaa kana irratti dhiisnee gannee deemnuuf of dhibbisuu akkasumas immoo nama wajjin wal'aansoo wal qabuu dhiisneetu yaada keenya hundumaa mootummaa Waaqayyoo barbaadutiin godhuudhaan eegganna. Gaafa nurraa eeggama. Gaafa kana goone Waaqayyo fuula isaa gara keenyatti ni deebisa. Kanaafuu yaada keenya hundumaa qajeelummaa mootummaa Waaqayyoo barbaadutiin hiineetu gaabbii gallee kabajamaa foonsa qulqullaa dhiiga isaa nyaannee dhugneetu dhaaltuu mootummaa isaa akka taanuuf fedhaa fi jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Yaada keessan hundumaa mootummaa Waaqayyoo barbaadutti hidhaa. Wangeela Luqaas boqonnaa 12 lakkoofsa 31 jidduu keenyatti argamee kan nu barsiise kan nu garse Waaqni abbootii keenyaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan kabajamee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluuf galanni haa ta'u. Amiin.